Kilabii guestii irratti gashee maybe akkas taateetu danda'a. Lakki, intinaatu akkas godheen, lakki intiniidha, lakki intiniidhaan jedhu. Akkasiin as dhuftanii goota koonaan jettaniif, akkasiin anaaf giftii naa kennitaniif, akkasiin goobaz Raachuu, goobaz naan jettaniif, waan isin barbaaddan hin godhan, waanan ani itti amanee godha na dhiisaa. Ani bakka hundatti baay'ee jarri na arrabsitu ምንም አይመስለኝም። Gaafa afaan Oromootiin maqaa koo dhooftanii haasoftan baay'ee na dabbara baay'ee. Eenyuun akka gammachiisuu barbaaddan ani hin beeku. Lafa yoon balleessee na arrabsaa, ችግር የለም። Balleessaa koo taanaan, nan balleessee taanaan, akka barbaaddan na godhadhaa. Balleesseera taanaan garuu wanta nani keessa hin jirreetti, wanta nani hin balleessineetti na dhiisaa. Maaloo, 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 በእግዚአብሔር በምታምኑት maaloo na dhiisaa. Dhugaa jarri na arrabsitu homaa natti hin fakkaatu ጌታ። Gaafa isin garuu lafaa kaatanii afaan Oromootiin maqaa koo kaastanii arrabsitan baay'ee na aarsa. Yoon balleesse akka barbaaddan yoon balleesse, bakka naan hin balleessinetti, bakka naan homaa hin goonetti maqaa koo kaastanii nan arrabsina. Bakka baay'ee isin akkan dhufee bahee isin arrabsuu barbaadu baay'ee. Jireenya koo keessatti afaan koo keessaa wanti hamaa bahee hin beeku. Isa baasuu barbaadu ana keessaa. Na dhiisaa maaloo, maaloo na dhiisaa. Isin anaaf fira baay'ee. Dhugaa rabbi, isin anaaf maatii. Hunduma keessanillee akka maatiitti, akka firaatti illee ilaala dhugaa. Guddaa taatu, xinnaa taatu, hunduma keessan. Even warra amma yoonaa na arrabsaa bahee baay'ee. Nama tokko akkan diinaatti ilaaluu hin qabu. Bakka na dhiisaa maaloo. ጌታ lafaa kaatanii natti hin ka'inaa. እንዴ natti himan hin beekuun እሺ hin beekneeni maal godhu? እሺ ምን ላድርግ? Hin beekneen achi immoo gaafa natti himan nan beekeen, nan yaadadheen, ee mucattiin kun guyyaa tokko na faana liveii galteetti. Baay'ee nama hazansiisti, baay'ee nama hazansiisa. Firootaaf hiriyoota isheef jajjabinan hawwa. Akkas jedheen liveii cufeen. Maaliif lafaa kaatanii bakka hundatti akkan ani hamaa ta'e, akkan ani ara lakkii, ara lakkii እንዴ Raachee kana እና Raachee famousii taate, Raachee ee nan ta'e, nan gubadheen. ጌታን situmaan koo nan rakkadheen ጌታ። እንዴ maaliif as ta'ee akkasitti kakiin akka godhaa hin akkaku እንዴ? Maal ጌታ inni kunis dhufee ana arrabseetu likeii isaa guddifata. Inni kunis dhufee ana arrabseetu nama repost godhutu baay'eedha. Warri repost godhu waan repost godhuufiif qaba. እንዴ soogidda wayii, soogidda like soogidda waxii keessaa na godhattaniim. Amma አሁን እኔ እኮ amma maalan sodaadha seetan? Maalan sodaadha seetan? Torban dhufu, torban irraa immoo የዛሬ ሳምንት የሆነ ነገር ይፈጠራል። የሆነ ነገር ይፈጠራል ሀገሪቷ ላይ ወይ ኢትዮጵያ ላይ wanti ta'e mudata. Gaafa inni wanti sun mudatu immoo Raachee maal godhe jedhu immoo jedhe። እንደዚህ እኮ መፍራት ጀመርኩ ጌታ። ገና ለገና amma immoo ollaan lama yoo walitti bu'e, safara naannoo kootii taanaan, beekee haadha ishii maaliif Raachee maaliif sagalee hin taaneedhaan hojjetu viidiyoo jedheen sodaadha. Fidaa, fidaa, fidaa commentii, fidaa, rakkoon hin jiru, fidaa commentii. Waan nan qobaa jiruun natti fakkaata, nan sodaadha commentii malee. Fidaa, fidaa commenticha, fidaa commenticha jamutti እና na dhiisaa, na dhiisaa, na dhiisaa, na dhiisaa እናንተ። በስመ አብ፣ ኧረ በቃ na dhiisaa። Ani hin jaaladhu baay'ee hin jaaladhu, diraamaa keessan hin jaaladhu. Wanta isin goota koo, goota koo, goota koo naan jettaniif live irra bahee waan naan itti namanne hin godhu. Bakka wanti naan itti namanne hin jaaladhu, bakka hin barbaadu. Wanta naan hin beekne jireenya nama keessa galee amboo caarraquu hin jaaladhu. Waanan xinnaan beeka, waanan xinnaa beeku sana sirrittan haasa'a, waanan beekuuf, waanan beekadhuun haasa'a. Garuu isin hoo Raachuu keenya, intinii keenya akkanaan jettaniif dhufee. Jireenya namaan borcu. Wanta naan hin beekne akkas ta'uu danda'a. Sana inni sun waan nama miidhuuf deeme. Har'asin namni 10,000 taa'ee na ilaala ta'uu danda'a. Otoo naan bocaarraqee. Garuu wanta naan asittaan bocaarraqu deemee jireenya nama wayii miidha. Namni baay'ee asirratti an bocaarraqee gaafa deemee wanti an bocaarraqxan sun gaafa jireenya namaa deemee miidhu ija kootiin argeera. Ija kootiin argeera. Akka barbaaddanitti nama dubbattanii, namni isin dubbattan sana gaafa jireenyi isaa miserable ta'u ija kootiin argeeraan. Ija kootiin. Kanaaf akkas ta'uu hin barbaadu an. Baqa wanta nan gashine, wanta nani sirriitti hin beekne, wanta nani sirriitti information isaan qabaanne keessatti galee hin borcu. Har'as, borus, gara fuulduraas wantan beeku, wanta na ilaallatu, wantan irratti dubbadhee ofii koofillee, saba koofillee, isiniifillee value add itti gochuu danda'u irratti qofan haasa'a. Kana naa beekaa. Kana naa beekaa. Isin gammachiisuudhaaf fedhee wanta anallee hin fayyadne, wanta isinillee hin fayyadne, wanta saba kiyyallee hin fayyadne irratti borcaa hin oolu. Kana naa beekadhaa. Ani akkas miti. Kanaan duras akkas hin turre, har'as akkas miti, gara fuulduraatti illee akkas hin ta'u. Kana naa beekadhaa. Garmaamu tola. Amma kolfaa haasa'uu dandeenya. Gaafii baay'isee walitti himaa deemuun gaariidha jedheen ishee. Amma naarrabsaa xinnoo deemaati. ግን ተውኝ በእናታችሁ፣ እንጃልሏን at least immoo ishii afaan keenyaan nan arrabsinaa. Dhugaa baay'ee na dabbara. Baay'ee na dabbara gaafa afaan keenyaan na arrabsitan. Dhugaa Rabbii. Dhugaa Rabbii. Live guest irratti gashee maybe akkas taateetu danda'a. Lakki intinaatu akkas godheen. Lakki intiniidha. Lakki intiniidhaan jedhu. Akkasiin as dhuftanii goota koo naan jettaniif, akkasiin anaaf gift naa kennitaniif, akkasiin goobaz raachuu goobaz naan jettaniif, waan isin barbaaddan hin godhan, waanan ani itti amanee godha. Na dhiisaa. Ani bakka hundatti baay'ee jarri na arrabsitu ምንም አይመስለኝም። Gaafa afaan Oromootiin maqaa koo dhooftanii haasoftan baay'ee na dabbara.